there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Qee hayyuutti dhalattanii safuun kan guddattanii ilmaan abbaa gadaa teessumni keessan odaa dhiiga oromummaa fudhattanii kan dhalattan afaan keessan guddisuuf oliif gadi kaattan sababa eenyummaa keessaniif hedduu dararamtan sababa afaan keessaniif baay'ee kan miidhamtan isin sabboontota oroko kan uumaan badhaatan qooqa keessan bareedaa yogguma dubbattan uffata aadaatiin miidhagdanii adeemtan akka biiftuu barii aadaa keessan ibsitan fakkeenyummaa keessaniin orma kan barsiistan. Yooyyaa harka fuune kabajamtoota qubee tuub kun sagantaa keenya yeroo mara siniif dhiyaatudha. Gara fuulduraatti sagantaa barsiisoo fi bashannansiisoo hedduu siniif qabannee dhufuuf jira. Isin immoo qubee tuub subscribe, like, share gochuudhaan nu waliin dhaabbadha. Galatoomaa horaa bulaa deebana. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.